Qorattoonni yuunivarsiitii Arsii Finfinnee Jimmaa fi Instituutiin Qorannoo fi Qo'annoo Oromoo haala pirojektiin qorannoo guddichi Irreechaa irra jiruu fi kallattii fuuldura irratti mari'ataniiru. Hayyoonni yuunivarsiitii kanneen akka jedhanitti pirojektiin qorannoo meeggaa Irreechaa irratti qoratamu kun Odaa Shanan Oromoo jalatti Irreechi akkamitti yoo maaliif kabajama kan jedhu deebisuuf kan qoratamudha jedhan. Sirna Gadaa Oromoo keessatti Irreechi sirna guddaa waan ta'eef sirnaan qoratamee Yuuniskootti akka galmaa'u fi akkasumas jechuun sirna Irreessaa keessatti faayidaa irra oolan Ingiliffaan hiikamanii Insaayikiloopiidiyaa irratti akka galmaaniif kan kaayyeffatamedhas jedhanii. Bakka akkasitti kana jedhama, bakka akkasitti kana jedhama, bakka akkasitti akkasitti performi godhama, akkasitti hojjetama, akka akkasitti piraaktisi godhama kan jedhu kana tokko tokkoon ibsaati. Yeroo deemnu tokko kan tokkoo beeka, tokko kan biraa beeka jechuudha. Walii galatti tokkummaan akka jiru argisiisa. Karaa biraatiin amma egaa gadaadha kan galmaa'e. Annoo irratti UNESCO irratti kan galmaa'e gadaadha. Intangible heritage jedhamee ta'ee kan galmaa'e gadaadha. Gadaa keessaa immoo inni guddaan akka guddaatitti calaqqee gadaa kan ta'e Irreecha. Yookiin immoo Irreessa. Irreechi kophaatti galmaa'uu qabaa jenna nuti. Yoo qoratame isa qoratame kana ilaalee ta'ee UNESCO'n akka intangible world heritage'tti. Akka galmeessuuf karaa banaa deemnaa jechuudha. Dhibaayyuu asitti jedhama. Boranatti illee dhibaayyuu jedhama. Asiin irreechas jedhama. Tajoroo ballee kana keessa jiramoo kan biraa kana keessa kam keessatti hammataman jira. Warra kana hundumaayyuu tokko gannee tokko kan fudhannu hin jiru. Hundumaayyuu fudhannu. Yoo fudhannu hariiroo isaan qaban yookaan waan isaan ibsuu barbaadan akka ba'utti. Sanaan booda immoo saayinsiin maal jedha akkaataa jennutti dhaabbanne kallattii tokko waa qabsiisa. Duraa duubisaa maali Irreechumti kun akkamitti jalqabame seenaansa maal fakkaata gara afoolaatiin maal fakkaata gara afaaniitiin maal fakkaata gara antirooppooloojiitiin kan jennu sanaan maal fakkaata daayimeenshinii yookaas pirespektiivi adda addaan ilaallee dookumeenti goonee barreessine. Ol kaa'udha jechuudha bifa ensaayikiloopiidiyaatiin. Sirni Gadaa Oromoo sirnaan qoratamee osoo hojii irra oolee rakkoo Itoophiyaa bira darbee rakkoo Afrikaatiif faala jedhameeti yaadama waan ta'eef pirojektii qorannoo kanarraa bu'aa guddaatu eegamas jedhaniiru. Hirmaattonni marichaa sirni Gadaa Oromoo caaseffama bulchiinsa ammayyaa si'ana jiruun kan wal fakkaatu sirna dimokiraatawaadha jedhan. Sirna miidhagaa sababa garaagaraatiin irraafatamaa ture bakkatti deebisuuf qorannoon akkanaa gahee guddaa qaba waan ta'eef waan dandeenyu hundaan ni tumsinas jedhaniiru. Akka godinaati odaan caffe yaa'in aana bayimni akka maybaasa ka amma jedhan ganda jechuun aradda akka kaleessa tartiiba kaame gadaan asii ka'ee araddarraa ka'ee bayima deebisee yaa'ii deebisee dhaddacha deebisee haga oda'a jira gadaa kana sirna adda addaattu nu harkaa gate. Hadhuma olkaanii siinqee walii qabatanii malkaan bu'an raagaa ogii itti gaafatanii. Raatichi itti gaafatanii hadha guyyaan guyyaa dambii jedhanii guyyaa malkaa jedhanii hadha isin hin baasu Irreessaa miti jedhanii. Dhalataan booda dhufu waan kana safuun inni qabu daahuuman inni qabu daaguddin inni qabu hammanaa kan jedhu kabajaa itti kennu gochuudhaaf irratti nu jabaadhaa ulfaadhaa waan gaariin hojjechaa jirtanii. Pirezidaantiin Yuunivarsiitii Arsii Dooktar Dhugumaa Addunyaas Yuunivarsiitichi qorannoo Irreechaa guddichi akka milkaa'uuf gama hundaan ni tumsa jedhanii sirna gadaa sirna rakkoo Afrikaatiifuuf haala ta'uu danda'u qorachuun addunyaatti beeksisuunis cimeeti itti fufa jedhaniiru. Konfliktii indeet maanajii naaragaallan abroo manuurin indeet qaxxaa indihoon naaragaallan. Kasoo gaa bichaa saayoon ka tafatiroo gaas indeeti nuu abiraan inni nuura. Waldiddaa akkamitti furra akkamitti waliin jireenyi itti fufiinsa akka qabaatu goona namoonni akkamiin uumamaa fi walii walii isaanii waliin nagaan akka jiraachuu danda'an kan nu barsiisudha. Sirni gadaa har'a sun dhabameetti rakkoon kan uumamaa jiru nutis beekumsa ganamaa kan barbaadaa jirruuf takka rakkoo kana ittiin furuudhaaf gara birootin ammoo addunyaatti akka beekamu gochuudhaaf hojjechaa jirra. Pirezidaantii itti aanaan dhimma qorannoo fi tajaajila hawaasummaa Dr. Adam Kadiiris yuunivarsiitichi aadaan duudhaan Oromoo qoratamee akka addunyaatti beekamuuf addattii fi qindoominaanis hojjechaa jira jedhanii diiniin koolleejii saayinsii hawaasaa fi namummaa Dr. Waaqoo Gadaas. Piroojektiin kun yuunivarsiitii guguddaa kana waliin hojjechuun muuxannoo bakka garaagaraa jiru walitti fidaa tokko lammaffaa ammoo kwaalitii qorannoo kanaa eegee akka deemuuf.